Adamul ightisaali fi yawmil iid. Guyyaa iidaa dhiqachuu dhabuu fa'aatu dogoggora. Wa mina nnaasi man yaghtasilu kulla yawmin marra aw marratayni. Nama kanarraa ka guyyatti taraa takka takkaa'uu taraa lama dhiqachuu aadaa godhate fa'aatu jira. Fa idhaa kaana yawmul iid. Hoggaa guyyaan iidaa gaye fa innahu yatakaasalu anil ghusli qabla salaatil iid. Hifatee firraa dhiqachuutti dhiisa jan duuba. Fayu'ajjilu al-ghusla ilaa maa ba'da salaatil iid. Iida duratti dhiqachuun itti ulfaatee iida booda fa'aa dhiqatuutu jira. Sunnaan Nabii alayhi salaatu wassalaam maal turte? Ganama iidaa dhiqatanii qulqulleeyfatanii kara iidaa bahuudha. Wa haadhaa khaxa'un li'annahu yastaxibbu likulli muslimin an yaghtasila lil-iid. Iidaaf qulqulleeyfatee dhiqatee bahuu qaba jechuudha namni kara iidaa deemu. Ammaas adamu tazyiin li salaatil iid. Babbareeffachuu dhabuun salaata iidaatiif dogoggora jechu tunis. Wayustahabbu lilmuslim, nama muslimaatiif uffata bareedaa yoo ka bitachuu danda'u ta'e ni bitata. Yoo kaanis kanuma qabu bareeffatee qulqulleeffatee gara iidaa bahuu qaba jechu. Wahuwa zaahibun lisalaatil iid in kaana qaadiran alaa dhaalik. Kanaaf akkasitti guyyaan guyyaa gammachuu waan ta'eef suuraa bareedaadhaan bifa bareedaadhaan gara dirree sanii bahee waan achii dubbatamu akka dhaggeeffatuutu sirriidha jechuudha. Ammallee waan guyyaa iidaa namni hedduun irraa dagaturraa adamu al-akli, nyaachuu dhabuu fa'a. Gaafa guyyaan guyyaa iida fixrii kan ta'u taate nyaatanii gara dirree bahuudhaatu sunnaa Nabiiti alayhi salaatu wassalaam. Famin annaasi man yakhruju ilaa salaati iidil fixri, namarraa ka guyyaa iidaa bahutu jira, duuna an ya'kul ba'da tamaraati, timira hanga takka osoo fudhatee hin nyaanne nama deemutu jira. Wa haazaa khaxa'un, inni kun dogoggora, li'annahu yustahabbu lahu an ya'kul qabla an yakhruja min manzili ila al-musallaa, osoo mana isaatirraa gara iidaatti hin bahin duratti timira hanga takka fudhatee nyaachuu qaba. An Anasin qaala kaana Rasuulullah sallallahu aleyhi wasallam laa yaghdu yawma alfixri hattaa ya'kula tamaraat, Ergamaan Rabbi aleyhi salaatu wassalaam gara iida fixriidhaan ganamsatu hanga timiroota hanga tokko nyaatutti jechuudha. Nyaatee ba'a guyyaa iida fixrii witriitti qarit nyaata jala hoggaa nyaatu kana firii sadi fa nyaata, firii shan faa nyaata, firii sagal faa nyaata, akkasitti nyaatee akkasitti bahaa jedhan duuba. Waan Bureeydata qaala kaana Nabii sallallahu aleyhi wasallam laa yakhruju yawma alfixri hattaa yax'am, hanga nyaatutti hin bahu. Wa yawmul adhaa, guyyaa iidul adhaa kana ammoo laa ya'kulu, waa takka illee hin tuqu jedhan Nabiin sallallahu aleyhi wasallam hoggaa kara iidaa bahu, hattaa yarji'a faya'kula min nasiikati, yoo udhiyyaa nama godhu tahe hanga galee waan qale sanirraa soommana itti furutti waan qale san nyaata galee. Yoo immoo kan qallees ta'e, namni waan qallees jechuuf itti dhiisee tumaa kan nyaanne eega salaata irraa gale booda akkasitti soommana furaa jechuudha. Kanaaf bifa kanaan insha Allah gorsa silaa ganamaa dubbatamuu qabu amma asirratti dubbatame egaa nama jala deemee ittiin milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Allahumma arina al-haqqa haqqa farzuqna ittibaa'a wa arina al-baaxila baaxilan farzuqna ijtinaaba birahmatika ya arhamar raahimiin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qina adhaban naar wa fil aakhirati hasanatan wa qina adhaban naar birahmatika ya arhamar raahimiin.